Akkam jirtu hordoftoonni YouTube chaanaalii kanaa nagaa keessanii? Ani nagaa kootii har'aa keessummaa ajaa'ibaa tokko isinii qabadhee dhufeen jira. Bara kana qormaata intiransii fudhachuudhaan qabxii 562 keessaa kan galmeesse akka damee saayinsii hawaasaatti immoo sadarkaa tokkoffaa kan ba'e akka biyya kanaatti qabxii olaanaa kan galmeesse Caalaa wajjinan jira. Har'a Caalaa wajjin wantoota barnootaan wal qabatan akkasumas immoo muuxannoo jireenya isaa fi wanta barataa hin fayyada jennee yaadnu wajjin dubbanna. Haga xumuraatti isheen wajjin turtan waan guddaa akka nurraa baratan abdii guutuu qabna. Caalaa waamicha keenya dhageessee gara YouTube chaanaalii kanarratti muuxannoo mataa keetii barattootaaf qooduudhaaf waan nu gidduutti argamtee fi guddaa galatoomi siin jedha. Tole ulfaadhaatiin illee keessummaa gootanii YouTube keessan irratti naaf fayyadudha. Okay, galatoomii Caalaa. Mee iskii gara haasaa keenyatti osoo hin darbiini of ibsuudhaan nuti eegalte baay'ee natti tola. Caalaan eenyudha? Eessatti dhalatee? Eessatti guddatee? Fi akkasumas immoo baakgiraawundii mataa keetii xiqqoo ishee nu taphachiisi. Tole ishee galatoomii maqaan koo akkuma dura kaasite barataa Caalaa Garramaan jedhama. Kan inni dhalatee godina Shawaa Lixaa Naagindi baadiyyaa ganda baadiyyaa Booroo Tumpas jedhamutti dhalatee kutaa tokko akka jaachuma baadiyyaa mana barumsaa ganduma korra jirutti baratee achirraa kutaa 7 immoo magaalaa aanaa Kaachishuu kan jedhamutti fudhatte achirraa kutaa 8tti qormaata naannoo fudhattee gara mana barumsaa bultii addaa sadarkaa lammaffaa immoo galee sadarkaa lammaffaa koo kutaa 9-12tti baradhee bara kanaaf damee saayinsii hawaasaarraa isuma akka biyyaatti olaanaa ta'e 562 galmeessuu danda'eera. Waliigalatti seenaan barnoota kana fakkaata. Waaw Caalaa dhugaa dubbachuu fi I think qabxiin ati galmeessite kuni akka biyya kanaatti yeroo jalqabaaf natti fakkaata 562 damee saayinsii hawaasaatiin galmaa'ee jiru natti fakkaata akkasumiti. Okay, amma nageetti akkasuma meetii garuu hin beeku. Akkasuma naan jechaa jiru namoonni ta'an ta'e. Yaa dhugaa qabxii ajaa'ibaati. Yeroo baay'ee immoo damee saayinsii hawaasaatiin yeroo baay'ee qabxii hojjechuun kun yeroo baay'ee ni ulfaata garuu qabxii amma kana galmeessuu keetti dhugaa baay'ee si dinqisiifanna qabxii guddaadha galatoomi siin jechuu barbaada. Mee qabxii kana gaafa dhageessu miira akkamiitu sitti dhaga'amee fi immoo haala akkam keessa teesseeti qabxii kana kan dhageesse akkasumas immoo qabxii kana na fida jettee yaaddeettaa duraan. Ulfaadhaa egaa miirri isaa baay'ee guddaadha. Achi keessatti mana barumsaa bultii addaatiin siin jedhee kan hin baradhee dadhabbii guddaa jira achi keessatti barsiisonni keenya illee dadhabbii guddaadha jechuudha. Keessattuu kutaa 11ffaa irraa kaasnee kan nuti dabarsaa turre qabxii bareedaa akkuma nuti dura jechuudha kanan eegaa ture keessattuu naannuma 550 kanan eegaa ture garuu akkasitti kan biyya kan jalqabaa jedhee eegaan turre jechuudha. Egaa gammachuun isaa baay'ee guddaa ture jechuudha. Gaafa ministeerri barnootaa mana barumsaa keenyarraa damee saayinsii hawaasaa kanaan akka biyyaatti qoqqoffaa jedhu gammachuun isaa baay'ee guddaa ture. Baay'ee eegaa ture jechuudha. Dhugaa baay'ee namatti tola Caalaa galatoomii. Egaa akkuma dubbachaa ture ati sooshaal saayinsiidha kan baratte yookaan immoo damee saayinsii hawaasaati miti kan barachaa turte. Egaa akkuma beekamu xiqqoo ishii barattoonni barumsatti qaxalee ta'anii yeroo baay'ee saayinsii hawaasaan galan irra caalaa saayinsii uumamaadha kan filatanii. Akkamitti ati saayinsii hawaasaa filachuu dandeesse? Egaa natti tola ture dameen lamaan isaayyuu garuu wanti guddaan akkan taasisa hawaasaa kanas na godhe keessuma koosii jechuudha. Tokkoffaa keessa koosii lammaffaa immoo biyya koosii karaa kamiidhaan bu'aa buusa kan jedhe jechuudha. Daa'imummaa koorraa kaaseeyyuu namoonni amma yeroo barumsa kana sadarkaa fa'aa argatu dooktarii isaata maal siin jedhu garuu ani sa'aatii ofirraa kaasee lakki dooktoriin ta'u jechaaniin ture. Keessa koo kan jiru karaa dinagdee kana jechuudha. Biyya koo utubuu kanan barbaadu jechuudha. Sa'aatii kanatti yoo ilaaltee biyyi tokko
Diinagdeedhaan hin qabaannu taanaan yaada tokkorra dhaabbattee murteessuu hin dandeessu. Biyyoota harka nama biraatiin micciiramtii. Kunis kun akka namni kana filarra taasisa jechuudha. Maalan bu'aa buusa kan jedhu sinirra dhaabbattee jechuudha. Waaw caalaa dhugaa sirraa waan baay'ee baratama. Gaaffii kana maaliif si gaafadhe beektaa yeroo baay'ee barattoonni faashinii yookaan fedha isaaniitiin ala yeroo itti waanuma yeroo baay'ee baqa akkuma ati kaastee fayyaa galii dooktorii ta'ii maal jedhee dhiibbaa maatiinis ta'u dhiibbaa naannootiin waan barataan tokko hin feene yeroo galee baratu jira. Akkasumas immoo jireenya gara fuulduraa isaatti yeroo itti hin gammanne ni argina jechuudha bal'inaani. Keessattuu amma namoota faalaalanii yeroo galanii jiru akkuma jette asumarraan illee barattootaaf gorsa akka ta'utti otoo bakka waan keessa kee jiru qabattee deemtee irra milkaa'insa kanarra geessa jedhee yaada. Anumti amma dhiibbaa guddaan akka tureera fakkeenyaaf damee kana yeroo hin galu garuu bakka waan keessa koo jiru sun qabattee itti tofe jechuudha. Asumarraan illee barataan waan yookiin hiriyaansaa maatiin taasisaaf jedhan sun ta'an bakka wanta uumamumaan keessa kee jiru sun otoo qabattee deemtee milkaa'insa akka gonfattu jechuudha. Anis kanan itti amanu. Dhugaa waan guddaa kaastee barataan maaliin danda'a? Yoon baradhe immoo milkaa'uu danda'a. Waan keessa isaa jiru yoo barateedha irra caala milkaa'uu kan danda'u. Gama keenyaan illee dhaamsa kana dabarsuu barbaanna barattoota sadarkaa iskuulii jiran akkasumas illee barattoonni yuunivarsiitii jiran faashinii isaanii duukaa bu'uu akka danda'an akkasumaan dhaabuu dandeenya jechuudha. Eshi galatoomi caalaa gaaffii kan biraa kanas gaafachuu barbaadu qabxiin olaanaati galmeessite kamidha saabjektiiwwan qoramte keessaa? Saabjektiin qorame keessaan ikoonomiksii fi ji'oogiraafii tureyyuu 97 turan isaan lama. 97? 97. Yaa miidiyaa tokkoo fi akka kenniteetti gara fuulduraatti illee ikoonomiksii barachuu akka barbaaddu dhaga'een ture. Yaa ikoonomiksii akkamiin riileeshippiin ati ikoonomiksii wajjin qabdu? Ikoonomiksii baay'ee natti tola barnoonni isaati. Barnoota baay'ee konseptiidha. Anama kanan wanti gochaa ture keessattuu yoo onlaayinii kanarra barbaade sirriitti argatta jechuudha barnoota ikoonomiksii kana. Anis illee sanuma jechuudha kanas sirriitti fayyadamaa ture kitaabota adda addaa gosoota sirriittan dubbisaa ture jechuudha. Wantootuma kitaaba keenya wajjin wal qabatan ta'e garuu beekumsa baay'ee kan naa bal'isanii. Barnoonni isaan akka tola ture akkasumas illee immoo maalan gochuu danda'a kanan jedhu jechuudha barnoota suni bu'aa maalan biyya kootii buusa kan jedhu jechuudha. Mana jala jechuuti barnooti. Waaw baay'ee namatti tola. Amma gaaffii murteessaa tokko si gaafachuuf jedha keessattuu barattoota saayinsii hawaasaa barataniif jechuudha. Egaa akkuma ati beektu yeroo baay'ee barattoonni saayinsii hawaasaa baratanu barnoota maatii wajjin baay'ee riileeshippiin qaban yeroo baay'ee barattoonni saayinsii hawaasaa galanii jechuudha. Ati immoo I think maatii 93 gidduu natti fakkaata. Yaa iskiimii akkamitti fiduu dandeesse fiis immoo barattoonni ilaalchi isaanii barnoota maatii fi sirrii hin taane kana akkamitti ilaalchi isaanii sirreessuu qabu jettee yaaddaati? Hayyee ulfaadhoo akkuma jette gaaffiin kun gaaffii barattoota sooshaaliitiif baay'ee murteessaa ta'edha. Waan argaa turedha jechuudha. Maatii ani akkuma barataan kaan hojjetutti hojjedha jechuudha. Maal ture barataan ilaalcha isaati jechuudha. Barataan sooshalii maatiin danda'u kan jedhu jechuudha. Ilaalcha isaati malee barataan sooshalii wanti maatii akka inni hojjenne gosa barnoota herreegaa kana hin hojjenne taasisu tokko illee hin jiru jechuudha. Barataanis kana irratti gamna ta'uu qaba jechuudha. Hunduma isaanii wal faana yoo oofte malee isa kaan amma barbaadde deemtee gosa isa kaaniin gadi buutu taanaan amma jette sun deemuu hin dandeessu jechuudha. Yaada sirrii kaasteedha. Asirratti waa tokko si dabaluu barbaada. Yeroo baay'ee
ijoollummaadhuma keenyarraa kaasnee gaafa guddannu gaafa mana barumsaa lixnu saabjektoonni lama maatisii fi saabjektiin ingiliffaa baay'ee akka cimanii barattoonni baay'ee akka itti rakkatanidha yeroo baay'ee barataatti himamaa kan guddatu. Sirruma. Kanarraa kan ka'edha bakka barataa keessatti negatiiv saayidiidhaan yeroo saabjektoonni kun lamaan kireet ta'anii jiran ni argina jechuudha. Sirriidha. Maaliif ilaalchadha jechuudha. Ilaalcha barnoonni sun ulfaata kan jiru jechuudha. Maatisii ilaalte keessatti amma maatisiin irraa fagaachuudha malee yeroo yeroodhaan irra deddeebitu shaakalkoo taanaan barnoota akka maatisii jiru natti fakkaatatu maluugaa dubbachuudha. Kanaafuma danda'ama kan jedhu jechuudha. Kanarratti barataan sooshaaliif irrumatti dammaquu qaba akkuma tinaan jirtu. Ani barattoota na dura isaanillee waan hin beekuuf jechuudha. Kan qabxii bareedaa fidanii maatisii kana bakka baay'ee qabxii gadi bu'aa yeroo isaan turan jechuudha. Immoo dhiibbaa isaan irratti godha jechuudha. Dhiibbaan isaa baay'ee guddaadha waan ta'eef. Uma danda'ama akkuma isa kaanitti kan jedhu jechuudha. Yaa baay'ee namatti tola dhugaa waan bal'aa kaasti. Asumaan immoo itti dabalee maatisii yeroo tokko akka waan warra tiyoorikaalii ta'anitti barattoonni tokko yeroo dubbisan jira. Amma maatisiin garuu irra caalaa tiyoorii osoo hin taane akkuma beekamu shaakaluu barbaada. Wanti gochuu barbaada bakka yoo shaakalaniidhaan kan hojjetamuu danda'u. Kanaaf irraa fagaachuun qabdi maatisii akka takaanii torbeetti maalitti dubbisuun qabdi maatisii yeroo yeroodhaan dubbisuu qabdi yeroo xiqqoos ta'u kennituuf iyyuu yeroo yeroodhaan shaakallu maatisii bakka amma tiraastii gochaa deemtudha jechuudha. Okay, baay'ee galatoomi caalaa dhugaa waan guddaa dubbachaa jirra barattoota dhaggeeffachaa jiranii fi wanti nuti haasa'aa jirru kun barattoota baay'ee akka fayyadu abdii guutuun qaba. Ammas gaaffii tokko si gaafachuu barbaada. Egaa seencharii nuti keessa jirru digital age jedhameeti kan beekamu yeroo kanatti barattoonni baay'een akkuma argitu karaa garaagaraatiin keessattuu karaa sooshaal miidiyaatiin barattoonni baay'een kaayyoo isaanii dagachuudhaan bakka barumsi illee akka hin fayyadne sa'aatii kanatti yoo arginu naannoo tiiktookii fa'aatti yoo argite ta'e bakka barumsi vaaluu akka hin qabne jira miti waan baay'eetu yeroo itti sooshaal miidiyaa kanarratti hin arginaa jechuudha. Jalqaba lama wal faana si gaafachuu barbaada. Tokkoffaa caalaanii sooshaal miidiyaan fayyadamaa yoo fayyadame immoo akkamitti itti fayyadamaa isa jedhuu fi akkasumas immoo barattoota sooshaal miidiyaa fayyadamanii akkamitti yoo fayyadaman gaariidha jettee yaaddati. Gaaffiin kunis baay'ee barbaachisaadha jedhee yaada. Akkuma xiqqaatti yeroo nuti jirru kun bara dijitaalaa ta'edha jaarraan keenya. Adamma yeroo garaagaraatti illee leenjii kana fa'aa fudhachaa ture jechuudha. Mana barnootaa keenyatti nu kennu leenjii kanarratti ani sooshaal miidiyaa muraasa na fayyadama jechuudha. Warreen akka yuutuubii, mobilii kana fa'aa fayyadama. Garuu tiiktookii, feesbuukii kana fayyadamaan ture jechuudha. Cuma dhugaa dubbachuudhaafi. Isaan kanas immoo wantoota barnoota koorratti beekumsa naa gabbisan jechuudha. Keessattuu warreen dandeettii afaanii shoofaa gabbisan jechuudha. Warreen afaan ingilizii kana yuutuubiirraa yeroo baay'ee nan ilaalaa. Akkasumas illee wantoota na dhiban jechuudha. Yaadota isaanii bal'itee hubachuudhaaf itti nan godhaa. Innaa isaan kanadha jechuudha. Keessattuu bakka barnoota koorrattis kan na fayyada jedhee yaadudha jechuudha. Akkaataa namni sooshaal miidiyaatti fayyadamu. Barattoonni keenya illee soo kana gochuu qabu jedhee yaada. Sooshaal miidiyaan beekamaadha. Faayidaa miidhaatiin qaba. Infiraastrukturaaraan garuu dirqama karaa barnoota keessatti kan si fayyadu ta'uu qaba jechuudha. Wantiin oolmaan keessuun miidiyaan ati keessa hojjetan wantoota barnoota keessatti barnoota kee impiruusii gochuu danda'an yookiin immoo dandeettii barnoota keessii gabbisuu danda'an wanta tokko irraa argachuu qabda jechuudha. Akkasuma yeroo kee dandeessitu otoo hin taane barnoota qorran maachuun na fayyada kan jiru jechuudha. Inni taanis waan biraa hojjeta taanaan akkasuma waan inni hojjete kan beeksisaa gabbisuuf ta'u qabatanii yaada. Sirrumatti barattoonni isa kanarratti baay'ee murtootaan barbaachisa jechuudha. Keessattuu sooshaal miidiyaa kana keessatti. Barattoota baay'ee hin beekna ofirratti agarraa
bakka yeroo ta'anii kanuma akkasumaan jechuudha tiktookii kanarratti dabarsaa oolanii akka toorti inni kun otoo kan barnoota keenya irratti nu fayyade qofarratti ta'ee baay'ee ni fayyada jedhee yaada akkasumaan yeroo keenya balleessina otoo hin taane barataa biratti immoo yeroon baay'ee murteessaadha waan ta'eef yeroo keenyatti fayyadamuudhaaf isaan kana fudhachuu qabna jedhee yaada. Waaw! Baay'ee gaariidha Caalaa galatoomii. Amma miiskiin gara qormaata intiraansiitti deebinee barattoota bara 2018 qormaata intiraansii qoramanii fi ergaa maalii dabarsita? Gaafan jedhu amma sa'aatii kanatti qo'annaa kan jalqabe jira. Akkasumas immoo ganaa kan jalqabuudhaaf jiru jira. Dabalataanis immoo ciruma isaa kan qo'annaa hin jalqabne waggoota yookaan immoo guyyoota ji'ootatti lakkaa'amantu naafaa. Akkuma beekamu muktaa 9 kaasee hanga kutaa 12tti qormaanni ba'aa waan hin jiruufi dubbisee hin qaqqabu barataa jedhee yaadu jira. Akkuma waliigalaatti immoo barattoota bara dhuftu bara 2018 qormaataa intiraansii fudhataniif ergaa maalii qabdaati? Sooreffadhoo egaa akkuma dura siifatti yaade tokkoffaa irratti ilaalcha keessa barataa akka jijjiiruu danda'uu qaba yeroo dhahamu kan jedhudha jechuudha. Innaa waggaa tokko jechuun guyyoota 365 qaba. Isa kanatti fayyadamne irra taanaan har'uma ta'ee barataan Hello. wanti hin dhaga'amu. Inni dhaga'ama. Kanaaf ilaalcha isaanii barnootaaf qaban jijjiiranii ta'anii dubbisuu danda'u taanaan galma yaadan sun akka isaan hin geenye wanti taasisu jira jedhee yaadu'anii. Kanaaf abdiidhaan jechuudha ni danda'ama kan jedhu gosootanii har'umaa kaasanii karoora baafatanii yeroo ofiitti akkaataadhaan fayyadamnaan barnoonni akka hin danda'amne kan isa taasisu hin jiru ni danda'ama. Ilaalcha barnootaaf qabnu jijjiiruu qabna kan jedhudha. Keessatti ilaalcha barnootaaf qabnu. Isa kanarratti otoo akka duulaatti hojjetame natti tola jechuudha. Barsiisota irraa qaama dhimma laallatu kamirraa maaliif barataan keenya ilaalcha isaa du'aadha jechuudha. Gaafa qormaata deemu hin darbu jechaa deema. Qormaata gaafa qoramuu deemu hin darbu jechaa deema. Kanaaf ofitti amanamummaa horachuu qabu ni danda'u kan jedha jechuudha. Waaw! Ergaa guddaadha Caalaa. Galatoomii dhugaa baay'ee si galateeffadha. Na dhageessee hamma ammaatti waan na wajjin tursee fi sa'aatii kee qaalii waan nu kenniteef baay'ee guddaa galatoomiin jedha Caalaa baay'een si galateeffadha. Dhumarratti ergaa natti dubbachuu barbaadu jira akkasumas immoo qaamni ati galateeffattu jira. Koleeffaadhoo egaa mootummaa akkuma waliigalaatti ani mana barumsaa isa boruu kanatti hin baradhuutiin jedha. Inni kun anamma mucaa baadiyyaati. Achi galuun kun carraa guddaa naaf ta'eera jechuudha. Akka waliigalaatti otoo manneen barnootaa akkanaa kun otoo jajjabaatanii ijoollee baay'een jiru kan jedhudha. Akkasumas illee barattootaaf illee haala mijataa akka hin eegne jechuudha. Iddoo kamittuu haala mijataa eeguu dhiisanii bakkuma jiranitti wantootuma qabatanii wantootuma qabanii barnoota isaaniis akka jabaatan kan jedhudha. Kunillee ulfaadhaa salma Caalaa nama guddaa ta'a jedha. Okay, Caalaa galatoomii egaa kabajamtoota daawwattoota keenya jalqabaa kaastanii amma sa'aatii kanatti waan wajjin tursaniif baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Dhumarratti waan hin jechuu barbaadu YouTube chaanaaliin kunii akaademikaalii barattoota afaan Oromoo dhaga'an gargaaruu barbaada. Kanaafi gama keessaniin YouTube chaanaalii kana subscribe godhaa isiniin jechuu barbaada. Galatoomaa nagaan tura.